in kadhata in faarfata, in lallaba in ifata, in mul'ata hunda dura, keessaan immoo dhumee jira, keessaan immoo qullaa joora. In boorata in jifata, isa dhugaa in tuffata, sobaaf immoo jilbeenfata. Aarsaan qabu gola keessaa, bakkeerraa immoo in fakkeessa, bakkeerraa immoo in bokkisa. Yeroo qaba waltajjiidhaaf, yeroo qaba odeessuudhaaf, yeroo qaba hammeessuudhaaf, yeroo qaba ajjeesuudhaaf. Garuu dhugaadhumaan jilbeenfachuuf, macaafa qulqulluus dubbifachuuf yeroon qabu biiziidhuma, bakkeerraa immoo hunduu isuma. Jireenya irraa kan hin qabne tooraa, bareedaan bakkeerraa, dhumni isaa kisaaraa.